Ji'oota muraasa dura hojii onlaayinii bilbila keessanii fi intarneetii qofa fayyadamuudhaan hojjechuu dandeessan isin beeksiseen ture. Akkasumas YouTube irratti, TikTok irratti waa'ee appii kanaa isiniif hojjechaan ture, har'allee hojjechaan jira. Anis jabaadhee hojii kiyya idilee bukkeetti wanta hojjechaa jiruuf galiin kiyya guyyaa guyyaa isaan kana fakkaata. Oh my god. Amma raakii hojii kana kan hin jalqabnee fi hojii kana jalqabdanii oduu adda addaa dhaga'uudhaan gara duubaatti kan deebitan yeroon isin hojii kanatti deebitanii hojjechuu qabdan ammadha. Sababiin isaas aappiin kun waggaa arfaffaasaa kabajuudhaaf jira. Sababii kanaafis adivaanteejiiwwan adda addaa qabatee dhufaa jira. Wanti isin dagachuu hin qabne aappiin kun amantii kanneen waliin qabatu. Akkasumas immoo kallattiiwwan hojii baay'eetu jira aappii kana irratti hojjechuudhaaf. Kanaaf isinis kallattiiwwan hojii filattan keessaa tokkoon hojjechuu dandeessu. Kanaaf kottaa hojii kana jalqabaa. Hojicha jalqabuudhaaf warri barbaadan as bakka kun viidiyoodhuma malaalaa jirtan dhaabdanii jechuudha. Jala kanarra kun naannoo kanarra moor kan jedhu ni argattu viidiyicha yeroo dhaabdanii ani viidiyoo kan biraatiin isin argisiise. Yeroo san moor jettanii akkasitti tuqxan akkasitti isinii baasa. Sana booda maal gootu ammas deebitanii moor bakka jedhu kana ni tuqxu. Jala kanarra moor isa jedhu kana ammas deebitanii ni tuqxu. Sana booda haala kanaan isinii bana. As Telegram irra deemee taanaan achirraan buufadha jettan Telegram chaanaalii kiyyaas join gochuu yoo barbaadan asirraa kun Telegram chaanaalii kan jedhu kana linkii kana tuqxanii haala kanaan gara Telegramitti isin fudhata. Kallattiidhaan Telegram chaanaalii kiyya join gootanii asirraa dhuftanii aappicha buufachuudhaaf yookaan immoo hojicha jalqabuudhaaf kan jedhu jira. Isa tuqxanii buufachuu dandeessu yookaan immoo asuma kunoo viidiyoo gubbaarratti kunoo aappicha buufattanii jalqabuudhaaf kan jedhu kana liinkii isa kana ni tuqxu weebsaayitii kana jechuudha. Yeroo haala kanaan tuqxan akkasiin isinii bana. Yeroon isinii banee haala kanaan waa'ee hojichaa asirraa dubbifachuu dandeessu. Afaan immoo yoo barbaadan afaan sadiin jira. Kana gara afaan sadaniitti jijjiirachuu dandeessu jechuudha. Yeroo xiqqoo ishii gadi deemtan akka kanarraa liinkii pooppoolaayibii kan jedhu kan jira. Isa tuqxanii haala kanaan ni tuqxu jechuudha. Yeroo tuqxan linkichi gara aappichaa isin fudhata. Ani waan banee jiruuf sana booda asirraan daawunlood kan jedhu kana tuqxanii isa kana tuqxanii daawunlood kan jedhu kana tuqxanii deemtanii Play Store irra isin geessa yookaan immoo App Store yoo ta'e immoo gara App Store isin geessa. Tuqxanii buufattu jechuudha. Erga buufattaniin booda maal gootu gara duubaatti ni deebitu bilbila keessaniin baagbataniidhaan duubatti deebitu jechuudha. Erga duubatti deebitanii haalli hojii isaa akkaataa kamiin akka ashaaraa kennitan yookaan immoo fuula keessan akkaataa kamiin akka galmeessitan illee asirraa barreeffama kana dubbisaa ni gootu. Sana booda immoo akkaataa kamiin ejentii akka guuttan isallee isinitti argisiisa. Isallee kunoo asirra dhuftanii ejentii guuttanii sana booda immoo maqaan keessan na bira dhufa waan ta'eef ani immoo tekstii irratti miseejiin isinii barreessa jechuudha. Miseejii sana immoo eessaan argadha warra jettan kunoo amma isinittan argisiisa. Pooppoolaayibii keessan irratti miseejii sana eessaan argadha kan jettan jechuudha. Miseejicha kan argattan kunoo aappii keessan jalarraa mallattoon miseejii jira. Isa kana jechuudha. Isa irratti diimaan jira, diimaan ifee jira. Isa tuqxanii sana booda daanee kan jedhuun miseejiin isinii dhufa. Miseejicha tuqxanii sana booda miseejicha erga tuqxaniin booda immoo ana tuqxanii dhufuu dandeessu jechuudha. Miseejicha keessa erga seentanii booda maal gootu jechuudha. Jala kanarraa dhuftanii piroofaayilii kiyya ni tuqxu. Yeroo piroofaayilii kiyya tuqxan haala kanaan isinii bana. Fakkeenyaaf nama paartii irra jira jechuudha. Paartii yoo ta'e paartii, laayivii yoo ta'e immoo laayiv jedhee haala kanaan isinitti argisiisa jechuudha. Isa kunoo qal'akkisitti isinitti argisiisa. Isa tuqxanii maal gootu jechuudha. Gara kiyya ni dhuftu jechuudha. Kunoo akkasitti gara kiyya ni dhuftu jechuudha. Sana booda maal gootu teessoo qabattanii teessu yookaan immoo ani isin seensisaa waa'ee hojichaa isin barsiisaa isinitti hima jechuudha dabalataanii. Kana fakkaataa namoonni hin jalqabin jirtan daafaatii amma jalqaba keessattuu yeroo gannaa kana keessatti barattoonni barumsa irraa waan deebitaniif yeroo kanatti yeroo isin hojichaa sirriitti hojjechuu qabdanii fi yeroo gannaa kanatti asirratti dabarsuu qabdanidha jechuudha. Wanta biraatiin dabarsuurra asirratti hojjechaa qarshii argachaa yerootti isin dabarsuu qabdanidha. Galatooma.